Irraa irrafama mee xiqqishuma ilaalee isiniin obsa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam dhuftee yaa abbaa mana kiyyaa qaali. Akkam jirta bulan? Nagaa. Maalmayni bareeda taa'e. Maal dadhabdee dhuftee? Dalagaa irraa dhufaara. Dalagaa irraa. Isaatii guguma isaa obsattu dhabdu yeroo kaan dalageette yeroo kaan maal jette yeroo kaan maal jette kanumaan gizee na fixu jette sababa kee kan narraa dila kan narraa dhiisra. Dheengaddaas sababa wanni ni irraanfatte. Guyyaa duraatis ni daddabeettee rafte. Guyyaa sadaffaatis na saahiba kiyya biraan dhaqettee har'a guyyaa afuraffaatti daddabeetiin bar dalagaa irraa hin dhufe jechaa laqati laqati hirriba keetiif naa dhufte. Saa ati kun aniitu wayin biddeena warra keenyaa dabee dhufe na seetaan biddeena na fuute qoonqoo mana keenyaa dabee dhufe biddeena hin dhabe naa hime biddeena mana keenyaa guutuu yoom biddeenaaf dhufe biddeenaan dhufne jaalalaaf hin dhufe jaalalan beektu kamiree. Bara wannuma dubartiin tun barbaaddu wallaale yeroo kaan hadiiqaa na geesse si geesse yeroo kaan hoteela malee mataa. Hadiiqa miyoo siin jee hadiiqaa irraa hin dalagaa mana keessatti kun hin gammachiisne ala na gammachiistaa miti mana keessatti nama gammachiisa ala nama gammachiisa. Mee amma laala yeroo kana dalagaa irraa dhufe waan achitti kun guutuun na goraan jiru sii galee. Dalagaa irraa dhufe rafee ka'ee laal booda waan barbaadde guutuu takka takkaan sii godhu takka osoo keessan dagatin. Raftee haateen naa goota. Dalagaa irraa dhufe kaadhii. Dalagaa irraa dhufte. Dalagaa duuba deemanii dhufanii rafanii barjaartii fi biraas gisee rafan dalagachaa rafanii. Ati asitti dalagaa tokko asitti teesseen dalagaan alaa kamuu walii dalagaa hin dhabe bara. Walii dalagaa dura jeesii agarsiisa kaa'u. Mee ammoo ni gootu. Mee amma na jalaa xiqqoo rafee ka'ee. Maaliin si jalaa kaasee rafuu sitti hin dhiisu mana kana keessa hirriibumaaf naa dhufta akka biroo ta'e hirriiba bira raftu barbaaddadhu. Ani hirriiba abbicha rafaniitu mana biraan kaa'ani. Maaluma saba. Saabar yeroo takkaa qofa rafeen boodarra yeroo wanni matti dadhabbiin kun narraa galte waan feete na gaafadhu siin jedhee bara. Waan feete hadiiqaa nama geessu maqaama nama geessu nama bashannansiisu bas waan biroo hin beeku mana keessatti jaartiin kun maal feeti qoonqoo bichaa saatiin kun maal naa godhi jirta qoonqoo mana keenya dabeetiin dhufe qoonqoo hin fedhu qoonqoo raajaan qabu obboleessa kiyya akka ilma namaatti akka dhiira dhiira dhiiraatti deemu. Dhalaa kaatee shiita siin kennu kofoo naan kennitu kofoo fi shiita wal jijjiirran alaa sirra dhiira ta'uu deemaa huban anaa ifiifis si gaafadha bulti teeraa si wanni godha. Ati waan haasoftu hin dhabdu yeroo kun. Waa'ee isa dhiirraa kun hin jirtu mana kana irra. Abbaan hiriyoonni jalleen yeroo deemaa jira warra biyyaa si yeroo deemaa jiru heerume waan isirraa akka hin jiru kuma warra keenyaa dhufetti hin jiran waan kana gata qoonqoo warra keenyaa akkuma warra keenya ganamuu na baasee na bashannansiisee irra na geessuutti hin jiru garuu waan waan warra keenyaa akka tasan waan harkadha wanni sirraa harkachuu jiru waan takka waan dhiirti namaa godhu waan jaarsi namaa godhu sirraa harkachuutti hin jiru. Heerumee maqaan nama lee namaa gattee hin jira mee heerumtee naan jaan garuu ani heerumee waan hin harkadhe hin jiru durummaan kiyya akkasuma taa'u jiru. Maal irraa argatan jette isaa? Aha, qoy amma hin barbaadu natti hin dadhabbii kana. Ganamsi Dhiira irraa wanni harkatamu waan mi'ooytuu jaalala harkatan jaalalan beektooti. An jaalala bu'uuraa jalqabee laal jaalala ajaa'ibaa ta'e waan si jaalachuu taa'uuf ammuma laal dadhabbii qaba laal. Habibi Mustafa, Habibi, kaimee siin hin lolu, kaimee wayii Aboo siima. maal godharraa barbaadde haa Wayii siima. Dhagahii ati kun amma akka duraanitti illee siin hin lolu, sillee wanni hin jiru. Ani ee dhugaadhaa haqa ta'e bira dabaree siin lolee wanni akka biyya kanaaf waan biroo jechuu ni dandeessa. Yaa Mustafaa keenya, ni yoo si dhukkubees, yoo dhibbee qabaattes, waan tokko siin hin waanuma akkuma si geeffatee si fayyisa taate. Waan takka illee siin hin jiru ni beektaa. Saniifuu ammaatu akkumas keessa si fayyifata. Warra keessanitti isin immoo warra kiyyatti isin suutumatti akka nama gabboo deemne haakima si geessee si fayyifadhee waa hunda yoo keessa ta'e fayyaa hin qabaanne fayyaa hin qabaannes dhukkubu jiraate bikka qaama keetti si dhukkubu naa keessaa si dhukkubu kana qofa naa si dhukkuba sitti isin hin galu ee namni tokko tokko beektee gisee namni namaa lola michoomtu gammaa akkamii jechuu amala waliitiin illee wal beeku beektee naa ta'e saniifuu mee amma akka namni ati kun si dhukkubu si dhukkubu. Mee ati qaama kiyya kana laali waan na dhukkubu fakkaadha isaa takkuna dhukkubee si himadheera. Eessi dhukkuba hiddi qaamni qaamni hidda si facaasee jira laal laal hidda kee laal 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 laal. Laal hiddi kun fayyaadha laal kun fayyaadha malee dhibee miti. Dhibee miti. Ati akkamiin laaltee argita kana dhibee ka argitu asii argita. Dooktar Hosee taasa. Ol ka'ii mee ispoortii dalagii naa agarsiisa. An dalagaa irraa dhufee bara ispoortii yeroo kana hin danda'u laal osoo hirriba kiyya rafee hirriba natti dhiifte yeroo kana bareessa naa laal. Hirribuma rafaa ooluun fayyaa siin qabdu gabbuu ispoortii dalasiisa. Ispoortii illee dalagu. Akkasii fayyaa ta'uu kee kan si beekan fayyaa ta'uu kee si beekan. Laal. Nama laal ofirraa rafaa. Natti wajjin. Bar osoo nanas taa'uu rafuun kunuu bar dhukkuba yaa Mustafaa wal beektaa. Dhukkuba guddaa osumaan namni jiraan kun si bira taa'u ati na biraa rafuun dhukkuba guddaa ni beektaa. Doktara bira yoo gaafanne kunuu dhukkuba goonu jaamma. Sa'aan jaartii fuudhe moo doktora kanama galgal na laaltu fuudhe haa. Lakkii doktora biraan si geessaa. Doktora biraan qaam si geessutti fayyaan tiyya jirtu. Doktoratti hin bilbilan doktorri akka mana jiru. Doktora dawwaleetiin doktor dhufu jirraan jaa. Doktoratti hin bilbilan. Ni maraattee sana miti. Na fayyaa mana dhukkubsuu deemta. Maaliif fayyaa si dhukkubsa? Nu maraafta. Gabbaanaan dhufte. Dalagaa irra deebi'a. Gabbaanaan dhufte. Gabbaanaan dhufte. Ni nyaadhaa ni dhugaa namni kun maal fedhaa? Jaartiin tiituu maal irraa feeti? Uummata akka waan akka. Dalagaa deemu. Sababa keetii jecha rafaatuma si oola si wajjin bashannanaa oola maal. Rafaatumaan si oola. Booli hirriibaa fi si bira dhufe moo? Jaartii sakkanaa isaatu fi si bira dhufe hirriibaa. Hirriiba feetu ala gabbaatee rafa malee nagarratti rafu ala irraa eegaltee ammaa hirriiba si bilbiisu. Maal jaarsa inuma? Ati guyyaa rafaa oolchan dalagaa irra oolee barra. Arrafaan oolee dhaabbachaa fi oola. Amma hirriballee na dhiisaan jirtu laal hirriballee sireellee sii dhiiseen dalagaatti jedheedha. Raaf ilaal dhaabataatu oola fuuldura ittisan. Duraanuu faayidaa maalii qabdaree faayidaa hirriibaa?